والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee uumaa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, alhamdulillaahi shukrii malee uumaa. Bismillaahi ja'een akkuma gaaf duraa dhufe, har'as kunoo seenee bu'e kara. Allaafaan daddabaan humaan tarre firraa, abdii rabbii kiyyaa rahmaaniin naaf jira. Rahmaan rahman isaa wal gahuu waa maraa, umrii nu dheereysee as geenyeeti jirra. Umrii naaf dheeradhaa, horaa bulaa tura. Bakka inni nuun gahu ni eeyna fuuldura. Yeroo wal dhalaadha, guyyaan guyyaa dabraa, misoomaa dagaagaa, khayri irratti waara. Duniyaa badhaatu, firdawsi aakhira. Tanaan siif kadhadhaa, harkadhuu rabbirra tansaa caala mara. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, alhamdulillaahi shukrii malee humaa. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري, tola keetii rabbii naaf laaffisi gaarii. Qalamni barreessu siin qabu daftarri, tola keetii malee dandeettiin toodharri. Siitu dandayaadha, siif laaftuu damarri, naaf laaffisi rabbii waan hin baheef khayri. Waan mizaana kaasu akhiraa gaaf borii, lubbuu fi shayxaanni naan hin maqin jarri. Ikhlaasaas naaf kenni, jechootaas gaggaari, akka yaada kan koo naaf hubatuu marri. Rabbii koo atummaan mina godhii qadri, rahmaan yaa sattaari. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Jiraachuun gaariidha, jiraanne irra geenye, jiruu duniyaa gubbaa erga dhufnee teenye. Abbootarraa dhaallee tursiisuu dandeenye, islaamummaa waliin kunootu as geenye. Guddisullee baannu xiqqeenyattiin eeyne, ni qabna waan jennu irraa hin qusanne. Garuu kanaa wajjin bakka yaanne hin geenye, nutis yoo dhalootaaf dabarsuu hin dandeenye. Abboota keenya san qadirii xiqqeessine, ilmaan abbaa gadii arrabsamoo taane. Aakhiraan as deemti, tarraafuun taane. Haa hojjannu namuu mataa keenyaaf jenne irratti tokkoomne. Jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee humaa. Gaafa nabiin rabbii ergamarraa ka'ee jalqaba islaamummaa san durallees ta'e, caasaan shiraa yoomii takkaa nurraa taa'e, jaarmayaa fi dhuunfaan waan qabuun nu ka'e. Dide warri gaafasii nuttiin ta'uu je'e, abboonni tirsaadha hadiyyaa nuun gahe. Addunyaa barsiifnaa waan diin islaam ta'e, namni karaa rabbii irratti nama yaame kan osoo kas godhu umriin isaa dhume. Khayrii guddoo tanaan kan rabbi qunname, hujii isaa keessatti rabbiif qulqulloome, sun jannata seenaa jechuu rabbiin hime, simannaan isaa tolte gaaf rabbi qunname. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee humaa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Fagoon deemu arraa ollaa keetiin jira, waliin funaannadhee wakka haxeerara. Seenaan qaba arraa seenaa dhiira duraa, na hordofaa martuu sagantaa wal barra. Seenaa turrin tuqu bakkuma isaa jira, dhoysa waa dhokatti yaa gowwooma jara. Akkuma waan nuti qoodan qabne irraa, abboonni keenyalleen hin qooddatin irra. Warra seenaa hatu kan taariika nyaatu, Bakka gaarii hundaa ifumaaf himatu. Nututti callisee jarri maal haa taatu, maran himnu jenne maraanus ni martu. Wali funaannadhe wanta na fakkaatu, afaaf gahuu baatus afachuun hin ooltu. Niin beekaa fi miti wallaaleen hin taatu. Ni dhumne moo maali kan sobni nu nyaatu, seenaa abbaa kiyyaa ifi fakkeeffatu. Laalibee agartu dhidhimamne akkattu, jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee uumaa. Mucaa gaarii kamii rabbi biyyaaf kenne, guddina biyyaatiif erga karaa seene. Jaalala hawaasaa garree waliin dhufne, biyyaa fi biyyummaa erga garree suufne. Hundi wal qixxaanne biyya qabna jenne, biitti teenya illaan asii ta'uu beeyne. Nulleen akka namaa jiraachuu jalqabne, booda rakkoo hamtuu alagaan mudanne. Ija budaa hamtuun qacalee saamamne, meeyra abdii biyyaa qurxee qurxaan seene. Warri qaamni guutuun garaa kan nu seene, warri kophaa malee wajji nyaachuun beeyne, isaan malee kan bir nyaataaf hin teenye. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee uumaa. Hin fagaanne baay'ee yeruma dhiheenya, seenaa takkaan qaba dubbii biyya teenya. Dubbisee harkannaan dubbii sii mi'eenya. Naaf dhageessan malee yaa uummata keenya, meena waliin laalaa dhandhama fageenya. Honga gaarummina as keessa dhageenya, yaa warra oliisan eeggaraa jabeenya. Yaa munaafiqummaa fokkinaaf fakkeenya, bartan malee je'een jaratti hammeenya. Meena dhageeffadhaa dubbii waliin geenya. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee humaa.